Ashuu naan jee, ayyuu ishee naan jee, maqaa jaalalaa tenne yaama. Addunyaan faraqaa. Akkam faraqaa? Arraan tana waa lama callaafeen dhufe. Tamaam, feetu jaaladhu feetu jibbi, sirraa na qabde siin jaaladha. Inni akkana dirqitti hoo bishaan kanaan gakkuchiise. Hoo. Mucoonni maraatte. Aishaa tiyyaa yaa Ashuun tiyyaa. Ashuunee, qashtiyyee, lubbuuyyee. Kun alaan ammoo akka kanaaf hayyamtu Akkas jeesi yaa. fakkaata. Ni hayyamta. Lakkii. Adda addaa haqa dhabuu dhugaa dhabuudhaaf hin aadaa xiyyeetuunii fi tanamaa adda addaa namarsiitee ji'a hundaan rakkoon addaa maal haa godhuu kophaa hafee eega gaddaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagayaa fayyaadha. Akka isin nagayaa fayyaa qabdan anis abdiin qaba, nagayaa fayyaan qaba, anis nagayaa walitti deebine. Arraan tana maaliin dhuftee jechuun oolamtu, silaa mana youtuberaa jira akkuma beekamutti. Har'a ammoo itti yaadeetumaan guyyaan har'a alada tamaam itti yaadeetumaan prank dhiyoo tana na godhee takkaa jira, hedduu na aarsite. Naaf ifaami waliin fixu kee eegana prank jedhan nan firaayin dhiifama gaafadhe. Har'a ammoo tasan caaltu irraayin kafaladhaa jeetiin dhufe itti yaadeetuma. Akkanumatti surprise isa godhee akkasi gaa inni gizee dhufan beeyte, miskiina wallaahi, hedduu nama haysummachiisa, nama kabaja. Wayiin isinii bitaa, wayiin sii bitaa, taa'ii jee gabbee hanganuma yaadni kun naa dhufe. Duraanuu saniifin itti yaadee dhufe. Irraayin kafaladhaa jeetiin dhufe, kaameeraan dhooyfadha, waan inni jiru ni ilaalla. Addunyaan farra qaarraan tana sirraa na qabdeen jaani. Uummanni jiru laalla, hanga suniin dhoheeffadha. Turtii gaarii, hanga walitti deebinu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, kun akkuma beekamutti inni lammaa hin deebine. Har'a irraayin kafaladha, kaameeraa dhoheeffadheetiin jira. Akka ajaa'ibatti. Useetu waan ta'a amma keessummaadhaami. Boodaa talaan jijjiira. Hanga inni dhufutti turtii gaarii nu wajjin. Laalame waan joonna irrumaa hin dalaguu taane sammuudhaan prank jaan ka isaan na barsiise. An ammaan durallee youtubera kanaaf haaree kiyyaan gaan banadhee dhufu, turtii gaarii wajjin wal barra, akka gaarii wajjin jiraanna. Naaf jiraadhaa, galatooma Oromootiyyaa, hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Akkasuma waan jiru walumaan laalla, walumaan kafalarra. Hayi, namni akkasuma dhufee akkas nama godha. Waan takkaan ol quban qabnu. Uummanni kun akkanuma isin turee jira, ammallee mumkin dukkaanaatu zahmaadha. Chaatumaan haasoo jira, maaliif jennaan naaf haaree waan ta'eef narrallee ilaalina, haasawallee yoo wallaalallee bakka irrattis isinitti naaf guuta. Wal barsiifna, wal cinaa dhaabbanna, wal jajjabeessina, waliif gaachana taana. Maal? Ashuun. Oh, Nagaa. nagaa. Waa keessummatte ngaan gabboon. Keessa mana turte gin. Wayin bita jeetiin barka waan amala keetiisa. Maal onnee mala kiyyaa? Dhugime. Akkam? Jirta. Reefullee oluma salaamne. Fayyaadha odeessi. Eessa bade? Arraan tana namaan dhufe kaaya. Gurbaa eessa dhiifte? Gurbaan moo? Gurbaan dhiyoo tana akkamitti if jalaan deemta, eegeen taane gizee gizee kophaan na bira kottu hin jenne. Ee, kaawwan akkanaa faffadhaa. Mee? Wayin irraa qabdu siin hin jiru. Ni dhiyaati. Dhugaa kophaa dhufte? Ee, kophaan dhufe irra. Wallaahi dhugaa moo isa? Ee, Si booda hin jiru? Hin jiru. Hin jiru, irratti yaadeetumaan irra kamisaa fi jimmata ijaazaa qabna, mana gisee taan barra dalagaadhaani ani dalagaatti jarraan tana. Yoo kophammaa. Karadheetumaan dhufe. Kophammaa dhufte. Kophammaa dhufta eegguutaan kopha kootte itti maal isumaa jimu. Isumaa jiru. Akkas malee nan keessummachiiftu. Lakki, isiin keessummeessaanii. Ati kanaatu ati tanaaf beektaa, guu kophaan si keessummeessa jees. Kophaan keessummoottu. Arroos ka. Waan haarii oduu gammachiisaanin sii dhufe bar. Waan na gammachiisu naa qabu. Waan si gammachiisu maal taateeti hoo? Dhugaan banaa Dhugaa. Naaf gartee tanii naa laalisiin jee. Ayi, naaf garteetti hin jarjarin, obsa haasan namaa garuu hin basiitaa bar. An duraanuu beektaa akkini jeen faamiidhaan. Hayyee, mee maal jettee? Yaa'oo isii tanan naa himu dhalaa bareedduu akka isii tanaan fadhaa hin jiru. Eeban laalee laaleetumaan akkasit dhabee dhufeet ni gahaa fi si yaadee bar yaaboo. Nagaya kaanii. Maali namaafillee dawwaluu dhiiftee eega guyyaa dhiyoo piraankii wal goone. Piraankii jettee anna arsite akkasii waliif fayyine booda Ni arsite isa guyyaa sana? Eega Waliif fayyine yoo. Kalaas. Gurbatti hin dubbanne kaa garuu. Gurbaan moo? Eh. Garuu haa piraankiidha mee garuu na waliin. Jeet maal farraa biratti hima. Ni gayaati. Nagaya wallahi. Yaadamtee bar. Harkaan irraa fuudhite. Maal qaba? Aboo harkaan irraa fuudhe naaf gurbaa waliin hin fixinati. Lakkisaas ciqilfadhu taa'e haa. Aasha. Maal taate irra? Maal? Ay maal? Addunyaan faraqaadhaami. Akkam faraqaa? Faraqaa. Addunyaan faraqaa karaan sadaqaadha. Waan si gammachiisuun. Ee haadu gammachiisa laalas kaa'ime harka kanaasi. Ni Way Aisha Rabbi sodaadhu. Way. Maali? Maali? Aisha. Oi, ay maali Aishaadha? Akkin jiina dhage. Ashuu naan jee, ayyuu ishee naan jee, maqaa jaalalaa tennee ama. Sanbaraan duraan itti siyaamee itti siyaamee gara gara hin jenne. Addunyaan faraqaa. Akkam faraqaa? Arraan tanaaf waa lama callaafeen dhufe. Tamaam, feetu jaaladhu feetu jibbi sirraa na qabde siin jaaladha. Maal hahaata waan Maal? haaraa? Humaa? Akkaan piraank hin jenne mana kiyya keessan beeytu. Hin beeku piraankiin maal maal naan jedhu. Haa sakkanaan gogodhin kaa'ame wayi. Maal qaba harka kiyya xaaraa bar. Lakkii harki kee xaara ta'uun hin beeka. Ee. Har'a maal taate immoo? Dhuguma Maal qabda? taana ni gahaa fayyaan qaba guyyaan aladaa kun akka Itoophiyaatti illee akka Oromiyaa teenyatti illee guyyaan aladaa kun guyyaa bashannanaati. Guyyaa ijaazaati saniif hin jijjiiree dhufe laal. Akkiin siin jaash. Amma maa harkacha keessa keessa amma akkam jetta? Ati tanuma guyyaa jimmataa sanii. Ee har'a alada jimmataa fi alanni tokko hin ta'u guyyaan kute kute kilma. Isin warri Itoophiyaa alada kabajan gaa'e. Nuti immoo warri biyya Arabaa jimmata kabajna. Anis baajjiin biyya Arabaa bara amma deebisaa akkam jetta? Deebisaa akkam jetta? Sirraa naqabde dhiiseetiin jira faamillee. Tamaam ittillee hin dubbanne malee Bar faamii obboleessa adeemsa kiyya. keessatti hin dhiisee dhiise xiqqoo xiqqoo. Faamii obboleessa kiyya akkamitti kan naan jette? Ati naaf hayyamta moo naaf hin hayyamtu? Naaf hayyamta. Intaluma dheengadda si gaafatee miti sanii miti. Diddama. Piraankiillee piraankiillee taate. Ati san piraankiidhaa mi dubaan amma narraa dhugaadhaa bar. Ween mana kiyya siyaamee si gaafadhe haasa'u kana. Nar itti yaadeetiin itti rafee laalee torbaan guutuu mataan na jeeqamee har'a qala hojjee dhufe. Wallaahi. Akkam jettu? Ah yaa warqa kanarraan kaatiin ta'a. Maal qaba? Wayan akkamiin ta'a? Maali? Dhuguma. Dhugumee. Dhugaa na jala. Ee. Ayyi sirra godha. Ee kadhuga maali? Jaalalti fala goyitaatiin. Dhalaan bar jaalala naman gaafattu. Si gaafadha gaanarra maal abbaa fedha hin caala. Maali akka dhalaa dhalaa dhalaan dhalaadha anis dhalaa dhala anis tiyya dhimmiti kiyya kopha. Tateetitis kopha. Liqimsimmee akkana dirqitti hoo bishaan kanaan gakkuchiisi. Hoo. Mucoonni maraatte. Maal? Gakkuchiisi si garaa si buute si qabbaneessite. Aashaa maal xabiu mara? Xabii dhugaa fayyakka. Addaatana dheeyte. Maaliin godhadha? Lakki. Maaltu jira adda? Farshoon guutee dhufte Aashaa. A'uuzi billaahi mina sheexaan rajiim. Akkami kaneen? Jeetiin jira gaadachee kiyya. Kiyyoo naan jettee kana garaa nan balleessin ta'a. Lakkee yaa lubbuu gurraatti. Allahu Akbar. Maal haasawni kun siif haaraa? Way Aashaa dubbisuu ta'u. Yaa foon kiyya taa'e. Ah ah ah. Ati amma maaliif akka Narraa dhugaa ammaati. Sirraa dhugee. Aashaa maal jette sarra? Dhugumaan. Mechi siqi, achi siqi. Hin siqu eessatti hin siqaayi? Aashaa achi siqi kasan hin Hin jennee. siqu lakkee. Halala. Laa taa'e. Achi siqi achi siqi. Taa'e haa. Nan qaanisin achi siqi kasan. Maali qaanyi? Khayri inshallah jaalalti qaanyi qabdi. Qaanyi qabdee. Hin qabdu. La la la. Anamma akkaan si shakkin illee wanni beekuu qabu. Mana kee jirta tiin. Ee mana keetiin Ah, mana jira. kiyya Siin laalu dhufe. Mana kiyyaan lakkoofsaanii beeka. Hanga dhufte. Akka mana kana keessa deemti kaameeraa awwaallatte hin jenne laalee Jiru illee hin kaameeraa maal maal naan jedhuun kaameeraa dhufe. Haywa qoy haasawaa jaalalaa hundaa'u kaameeruma irratti ibsatani. Asha sirra dhugaadha. Eh. Asha harkas keessa na qabu. Fidi haa. Lakkii. Eh. Yaa warra dhiisa kaa. Lakkee rakkoo hin qabu. Aboo mana kiyya jirtaa rabbi sitaa dhugaa qaanfadhu. Aadi qaanyiin maali gaa? Ay jaalalti fala gootaa teemi. Asha. Dumaashii tiyyaa biratti. Dumaashii miti amma. Dumaashii Garagaleetiin jira gadhiisee faamii eegan dhiise bulee amma ji'a 2. Barani piraankii keessa sitti himadheetiin amma dura ona didde. Laasan piraankii goonee misan waan hin taaneemi arra ammoo narraa dhufte nu lachuutu guyyuma sana yoo aare kute eegasiin itti yaada lakka inni kun dhugaan na jaalataa jira. Aisha ani na kanaan lakki. Akkami akki biraa maaltu jira gaa. Amma akkam jetta samii as siqiite. Waan hin taaneen na dhuftee bar an dhugaan sii himaa. Hin taatu amma tun. Waan hin taaneen na dhuftee. Taa'e ammoo. Maati- Yaal tokkoffaa. Dhab, dhab, dhab. Asirraa qabamte piraankii na goote. Ani amma lammaffaa ta dhugaa natti boodaan teetiin piraankii miti. Kabaja wanna hordoftoota duratti hin dubbadde jee kophassi dhufeemi. Tun sii ta'uu baannaan an keessa hin jiru. Carraa kana fayyadamu. Akkam jetta? Aasha dubbii tana duuba maaltu jira? Dubbii tana duuba. Maaltu Akka nama dhuftee dhalaan jaalala naman gaafattu ati akka nama dhuftee suutatti hoysitee anama faayima hojii dhuftu jirtanii ittiin quba qaba. Hin jiru banni eegee kiyya hin taane. Akka nama eegee kiyya naan jenne tama dura. Ajoo haati sanuma qabattee ta'e saasa gawwaadha atiin kun maal? Gowwaadhee obboleessa kiyya jaalachuu turte. Ammaan tana inni nun dhageen ka. Lakki. Inni nun dhageerre ammaan tana. Akkami kana naan jette mana kiyya dhuftee qofaatti. Ajoo. Akki jenne geessee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salaatu wassalaam. Dhalaa fi dhiirti mana tokko keessatti goolu dhufe. Sirrii miti jedhe. Sheeyxaana wal kaasaa jedhe. Sheeyxaanonni nu kaasan jiru alli ifa. Tamaam dirreen kana dirree kana naaf taata moo naan taatu. Kilma. Aisha mana kee jirtaa Sa kana. Aishaa yaa Aishaa dhammataa na dhukkubsitee bar maqaa kana jijjiira kaasa lubbuyyee firiiyyee naa minjii afaa. Bartana siin jee siin jeetiin duraanis si keessaa dhabe. Bisiyyee Arreen sanatti jaalalleeyyee fireeyyee jiiti lubbuyyee onneeyyee jii kaasa. Harka kanarraa buusi kaa. Maal akka sirraa buusi? Laala. Wayin qoree qabaa qaama. Qoreen qabdu yaa wayin akka kaatii. Waan isa fakkaachuu battalaa jambi godhiite amma akkam jetta? Ashun. Hii ashuneen maali? Aisha. Awwa. Mana kee jirtaa? Ee jira. Qaanfattu. Qaanii maaltu fide gaa? Qaanii maaltu fide? Ee maaltu qaanii fide? Maali mana Aduu guyyaadhaan maaltu bada? Kun ati naa jaalachutti hin jirtu bar. An jaalala teetiitu hadda irraa na kaasee na fide. Ajaa'iba immoo. Ammaan tana maal eessa deemta? An dubbiin teetu na dhibde immoo. Hooka eessa deemtaa miti? Maali afaan si gaggagasa? Maal rakkoon maal kaatee gatteessee kaatee gatteessee Lakkii akka malee na dhibde dubbiin. Akkam si Wanni ati naan jettu tun akka malee dhalaan obboleeyyiin wal lolchiifti. Ani. An silaa ammaan tana duraan nama biraatii wajjin wal jaalattee turte. Nama biraa jalaa si garagalfachuun dhaktakkaan dhabu. Dheeyxee wal jaalattaniin fahamii. Fahamiin ilmaa bootiyyaati. Ni beeyta. Kanaaf amma ani si jaalachuun dhugaadhaan nama akka keetii kana jaalalan didu silaa. Simaa horkadhee. Duuba mana diduu feeta. Bara kaadhimaa faamii tati hin qaanfatu. Haa dhiisuu namni dur jirtee wal jaalatan dur jirtee wal dhiisan wal dhiisaniis namni waan jiru numa dalaga achumarraan qaadhimaa biraa qaxxalata. Akkii siin jee. Habiibinaa siima. Amma Hin gowwoomin. amma naa Ati sitti kun silaalan yuutuubara guddaa shaatira beekamtii qabu akka Oromootti si qabna. Artistii Na dhaga'i. yuutuubii maali? Obboleettii na dhaga'i. Odeessa kaa. Attii yaada kana yeroo naa kan. Hin kan. Arruma sii taanaan fixi. Yeroo naa kan lakkeen. La. Lakkii faamii wajjin dheengadda mana kiyya dhuftanii akka isin wal jaalattan arkeetiin jira. Anillee sababa sanitti naaf atillee wal taanee piraanki mana kiyyatti irratti daleeyne. Kana hunda ni irraanfanna. Aashaa teenya. Oi, teenya naan hin jin tiyyaa. Tiyyaan tun masii afaan hin baane. Aishaa tiyyaa yaa Ashuun tiyyaa. Silaa namni biraa si qabaate ashuun qashtiyyee lubbuuyyee. Kun alaan amma Akkas jeesi yaa. Ni eeyyamte. Lakkii. Aashaa amma na dhageessaa amma keessa kukkuttee jirtaati. Maaliif keessa kokkota? Wal gaafachuu rakkoo qaba? Wal gaafachuu dhalaan sheeyxaana jiru waliin nama kaafti. Ayyee. Waliin nu fixini keenya Laa dhalaan. hin bahu. Kai Hin bahu. dhiiraa dhalaan mana tokko keessa wajjin ta'an jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Aara maaltu qaba? Lakkii Ee. kai isaa wajjin bira kottaa kaa. Lakki kophumaan si bira dhufa. Kai isaa wajjin bira kottaa. Arra bakkaan itti deemu hin qabu sirraa buufadhu malee gatta. Humna narraa buufuttaa itti dhalaadha. Hin qaanfattu. Ee qaanii maaltu fiti? Kai deemna irraa lakkii mucaa wajjin bira kottaa deemaan. Lakki. Faami wajjin bira godhu. Gaggeessi kaya ayyaa irra laddinnaan na gaggeessa. Kana gaggeessi. Karaa ni beektaa deemka. Hin deemu haa. Kanu. Abbo karaa ni beektaa deemaa ishee deema. Waan na gaggeessi. Haa deem yoo namarraa deemte haa dhiiroo. Prank! Weeddachaas rakkatee miskiina wallaahi. Irraa kafaladheetiin jira. Kabajamtootaaf hordoftoota kiyya akkuma agartanitti aaree akkanatti irraa kafaladheetiin jira. Anis waan inni hadhee taaskii qabadhee dhufe san irraa kafaladhe. Amma maal jette maaltu si dhagama amma dhiifama makaa. Aisha Ooy maali yoo? mana kan akkamitti beektee kaameera kaachuu dandeessi? Niin beekaa hangumaatti gizee ati reefuun tanaa seera afaan bitattee kottu sana Garuu yaaduu qonnaa dhufe. Alhamdulillah. Maal alhamdulillah. Kan isin hayyamin silaa si hayyameeyis akka biraan na godhu haatee miti. Maaltu fida ga'aara? Ati amma sanumaa sirraa kafaladhaa itti itti yaadee dhufte mana itti kana. yaadee dhufe. Hayaati dhiyoota rakkam na goote. Ni irraanfatte akkasii urqaa naan baafte. Sanumaa sirraa kafalachuu. Ganaa isin amanuu kalaasan. Anis yuutubara asirra dhoobe. Isin amanuu kalaasan. Yuutuba taate jechuudha. Doom akkam ta'eef kaameeraa kana dura qaba jirtu. Amma moo Eenyuuf dalage? Akkaan ifiifin dalagadhe. Yoo feetallee siifin kan. Yoo na hayyamte siifin kan. Kabajamtoota hordoftoota kiyya telefoonnilleen kanuma isaati kaameeraan kan isaati. Isumaafin dalagee isumaafin kannaa. Ammaan tana hayyama naa godhe sumaafin kannaa bara. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkaan hin yaadiniin irratti dalagame. Miciyyoon dilkaan irra fannaana. Kalaas yuutuba ishee galchiisa. Ana hawwiin qabaa hooyu. Laala. Hawwiin qaba. Yokkana taate. Boombi dhoofta. Walaa. Wallahi boombi dhoofta. Kalaas abshiira. Kalaas hordoftoota fi kabajamtoota kiyya miciyyoon gaa. Kagartan kana. Kuna shira kuna shira shira. Allah wal nu barsiisin ka. Egaa wal baradhaan Aashaa jedhamti. Amma durallee wajjin amma durallee firaankii irra dalaguu ture. Ganaa ittiin dhaabaa hoo adda dhaabuun deemu baradheetiin jira. Waan isaan na godhan anis irmaa hin kafaladha dacha dachatti. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya Aashaan akkana nu goote si godheetiin jira. Tiyyaami irraan kaadhaan viidiyoo Kaayyadhu. atu kabiraatiin Boombi yeroo sirri dalagee sirra si kaayyu jibaan si Ganaa galchisa. wal baraane adi. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya dhiifama godheetiif hin jira. Mana kiyya dhuftee akkana na godhuu sitti isiin qubdeef dhugaa dubbachuuf nama narra sammuu qabu. Asha dhiifama bareedii. Galatoomii nagaadhaan.